namnummaan daraare sunu rakkummaan isii sanuu isa jechuudha. Isumaan mana dallaalaa keessatti daraaree fuudhe. Siigaltee dubbii nama guddoo siigaltee? Isin raayee qaagaa dhalaan bira. Ahaa. Ati amma dhagaye mucaan kun maal ta'eeti? Jaarsa ta'eeti. Kasuu san jaarsa eenyuuti? jaarsa kiyyaa miti. Jaarsa eenyuuti? Jaarsa kiyyaa miti. Duraan jaarsa mi ilmaan galchinaan jee ilmaan galchee. Ati nallee kijibaa goote manguddoolee si jechuudha. Manguddoo meeqa jijjiiramu? Manguddoo meeqa jijjiiramu jira? Rabbi sodaattani sana kana tumtanii naa ilaa torbaa meeqa tattaa'u jiru qoonqoo malee lafa haala jeeftanii maali? Amma dhugaa jirtu mi dafi amma falli keessa burmaan isii walii qabdan maali? Dafi. Furmaan maali qabnu hasasobee duraan na fuudhan jaarsa baay'ee. Qoyme dura isin jaarti namaati. Ilmoo ilmaan galchuudhaaf deemteemi inni akkami fuudhee inni khadiiraa. Ilmaan galcheetiin jaarsi ilmaan galchee walaasa naan busanan jee ilmaan galcheetiin osuma deemuu hoggan irratti wala asii beeku naan jee jaarsi. Sin beeku naan jennaan inni kun mana dallaalaa kan saddu fa'e narraa kafalee na fuudha. Aha jaarsi keessin beeku sun. Dooraan dhibbatiin ergee naan jee bilbileetiin kan bilbilee. Innummaan waalaatayyaa fuudhee kadoonii hunda kafalatee as ba'anii. Naan argine dubbisanii. Duba isin ammoo kun naan argine jechuudha. Ni jira ragaa jira. Waa takkaa naan argine amma hidhoo tana raanee haa rabbi isinuu sidaa dada. Obboleetti dhalaan qabdanii hidhoo tana raanee haa. Nini maa qaraa. Dhugaa jirtu maal himne isaa? Nini. Bootoo dhugaa himu qaba. Isa ogaafannoo isaa akkatti fuudhee beekaa. Amma meeqoo ifa laala amma dubbiin akkamni beekta? Isin naan ergine jechuun jirti jaarsummaan duraa sunu. Ergeef dooraa dhibba sadii ergeefi. Naan argine. Ijoollee galchi as deebi ijoollee irraa galchi as deebi jee gosi as deebitu ishii jechuun Somaalee keessatti. Bilbilee siime inni. Bilbileen naa hime sagalee isaan taraa Amma sadii si jira. Inni jira magaalaa tana jira. Yaati bakka argatti hin barbaadadhaa dhiisuun taa'u jira. Maalin nan dhiifne isa maalin na beeku sin beeku. Ilmaan silaa qaba moo qabu inni? Ilmaan galcha ilmaan galcha. Jechuun isaa tokkichaa firaa biramte? Jechuun tokkichaa san? Gaafa galtayyoo isaa ilmaan galchite? Isaa deemu galchinaan jee. Hoggu irratti walee sin beeku naan joo maaltu nama dhagamu. Anjaartii isaa ta'e galmaan galchee gaafan gaddeebu sin beeku hogga naan jee maaltu na dhagame. Duuba inni haasaa san hiikkatteeti moo isa kana heeruun Hiikkallee ni haasa fastiin godha. Amma bakka tanaan dhugaa nuu himu isa. jechuun kaamee. Ati gurbaa isin faksii biraa gara isin jettee si heerumte moo kana si heerumte? Akkas deemu. Faksii si barsiifattee jirti isaan irraa goote. Dhugaa. Laal gaamaatis dhugaa noo Daa an faksillee isin hin goone. Meeqallee gaafanne. Meeqallee gaafanne jaartanii qabdannaan jaarsan qabu maalidhaa rakka isii rakkate garee akka nama walii gallee wajjii meeqaa godhadhee. Dhugaa jirtu himu dhugaa. Dhugaan wallaahi akkasuma akka an isiin jaarsan qabu na jettee na sobbee natti heerumte ifaan yamaan dhufee booda jaartii namaatii. Jaarsi maal jedhu? Jaarsan qabu siin jesi sosobee na fuudhe walee. Jaarsan Iddoo qabu na kootu jettee. dhibee rukkaaba keessa ganna baasee na fuudhe fuba. Kan koota akkas na mudate jiru. Jaarsan qabu jettee natti heerumte na sobbee. amma jirri lamaan dhugaa himutti hin jiru. Isin lachoo dhugaa miti jirtan. Laala amma dhugaa noo hima yookaan dhugaa akkatti isin himsiifnu nuu beeka. Ammoo dhugaa noo hima. Isin afaan biraa dubbatti ati afaan biraa dubbatti. Akkami isin amandaree akkami dubbii teessan tara akkami adda baafna. Dubbiin maal? Dubbii karaa qabaachuu qabdi dubbii takka adda bahuudha. Akkami adda baafna. Ati makiinaa keessaa ganna baaseen tanni bareeddaa hoosiin fuudhaa jeena fuudhee rakkoo akka qabu. Rakkatteetiin fuudhee mana dallaalaatiin fuudhee. Afaan masii dura waan laale. Haqa jirtu himaa yoo haqa jirtan himtan dubbaale sun goone. Ati hadiiraa. Isa waan gaafan. Laalamma Kun shawaa dhalaan akka ijoolleeti boo. Ni ni jiba shawaa shabee na fuudhe. Akkuma itti heerumuu hin beeku kana. Akkam heerumtee jinas baasan booda akka bantaa sun qaata akka goona goonetti kisiifni. Egaa amma jaalaa dura meeqa? Dhugaa yookaan farqotu duubatti hin simsiifna. An dhugaa himee jira. Guyyaa lama irra lolu jirti manguddoon. Isiir dallaalaa isii taphatana qaba qabalee maallaqa qabdu maallaqa irraa qabalee doolaara dhibba irraa qabalee kanallee maal dallaalaa sanii fuudhee akkasitti walii gallee tumanii haa godhachuu dandeenya. Duuba jechi isiin jirtu kuyyoo akkanumaan na fuudhee. Akkanumaan na fuudhe. Ni kijibdi amma jaarsi sagalee jaarsa dhageenyaa akkana jetti amma isiin. Akkanumaan na fuudhe. Sagalee jaarsa dhageenyaa sodaattee maallaqa irraa qabalee maallaqa. Maallaqa irraa kafalle. Sirraa qabalee eenyuma dallaalaa si fuudhe. Akkanumaan wal Amma isin wal mormaadhaan amma isin wal mormaa isin hin jenne. Nutti laala amma kan nutti himtan malee isin wal mormuu isin hin jenne. Dhugaa himaa dhugaa. Aboo dhugaa numa yookaan isin himsiifna dhugaa. Dhugaa himi. Ati jaartii namaa hanguma asii galtee bishaan achi baatee ilmaan galchitutti kabiraa heerumuu akkami? Akka inni hatummaanuu.
isaatu sossobeera kun Aboo hidhaa kana hidhaa. shabeen na kun Alaa kanuma kan dhiiraa kan hidhaa. Eebo dhugaa. Kan dhiiraa kan hidhaa. Kimi dhugaa. Kana. Dhugaa yoo Dhugaa himee reen. Ha? Dhugaa himee jiraan. Dhugaa. Laala kanuma dhiiraa kana dubbii qabaa'u. Intala laala jechuun Isiin sobee. aboo miti sobbolee jedhee nama akka Jaga madaala. Aji. Das jima takka. himaa isin lamaan Takka himaa akkatti fuute bijootaan amma si waan qabannu si qawaa gaafannu. Akkami fuute dhugaa jirtu himi. Ana kenti. Dhugaa jirtu takka lafa nuuqaa. Ana kenti fuudhee baamana. la ni khaaran golanni na jaalatee Isa maara gabaadha? wal fuunattee na hojii galtee Amma ni xaalu sin raanii ni qabne. khaanuun jiru amma ni kaan isaanii jiru bar. Akkami la dubbiin si galte ni xaan duraan si ni qabne kunis ni xaan Kan godhanne. duraan isinii qabne kaa'ee Akkami ni xaan godhanne. isaan jiru. Dhugaa warreen. jiru Akkamitti kaa godhatte diikaa namarratti akkamitti kaan Ni ta'a. xaan namara ni xaan ta'a. Ni kaan goonaan genne reen akka hiddeeti. Ati ilmoo dhiiraatii mi? Ati ilma dhiiraatii biyyattiitu waa meeqa gallaaltii gallaalteen fuutu. Hin Kan bira kan godhatu. intala godhatte gurba. khaaran golan Egaa akkamitti kaa godhattanii intala dhadhaadha karaa deemtu osoo jaarsanii qabdii hin qabduun beeyna akkamitti. Jaarsa. Azee bitaa. na hungaa kanneen Ha? na hungaa Asumatti hin dhageenye jaarsisi. Asumatti hin dhagee. Ofumaan biyya kana dhufee hin dhageenye. Hangam takka hojii jiraatan Somaaliyaa keessa. Somaaliyaa keessa baatii takka. Baay'ee takka hojii jiraatan. Way ajaa'iba. Aboo himi dhugaa. Dhugaa jirtu Dhugaa lafa. kana dhugaa himsiisa. Dhugaa jirtu Afaan lafa. dubbiin teessa yoo waliin simanneef falan qabdu. Deema taan galakatti. Jaarsa isiitiis ni yaamna. Jaarsa ni yaamna? Jaarsa haa yaamnu? Naa jaarsa nama yaamnaa kaayoo isin Ususaan dhugaa gaafanna. ni himna. Ati jaarsa ni yaamna jaarsa duraanii? iyyaamna Jaarsa duraanii ni yaamna? iyyaamna Si jeessa ni yaamna? Iyyaamna jaarsi duraanii manguddoo kalee yaammadheen ture. Duuba mee manguddoon Amma ati as keessatti si taphatte moo isiin si taphate? Isiin na taphate. Ati ofitti hin taphanne? Siirra kee jibaa'oo? Amma falli qeemaan? amma afaan dhugaa siraati dhugaa. Amma dhugaa jiru takka takkaan lafa nuuqaadha. Nagaan dubbii isin irraa kenna. San ta'uu baannaan ammoo waan biraati isin dhufu ta'a. Atilleen alaa wala gadin baatu jarri gurbaara miti jira. Akkanuma qabnee jaarsa kannina. Aboo gurbaa deemti qabnee alla nutti jaamna rabbi jaala nutti jaamna rabbi siruu sidana Yoo dhugaa himtan yoo dhugaa himatan akkanuma jaarsatti Numarraa hiika. qabnee isin kan nuti isin kannina. Hima hayyee dhugaa ni himtani sirraa hina. Ni himtani? nimne Anu ganti. Hima jira ayi ma kan gaiba. Kana mu ganti ya. Hime duuba mana kan keessanii jira. Amma takka haqatti akka kan niqaan gadi jira. abu ala mukina tisafiya dalaganne gandane hadda wala tay khana ko tay na fune khasin goran. jaasa ka wege sinimne Jaarsan qabatee tinne na Sitti soddeen meetii jiru. jiru. Siin na Sitti taphate. meetii jiru. Sitti baala hunda tinne ke. la Biyya kana se jaalate Amatu bukan. Dhugaa himi jirra kuni. haran dorkitu Himi dhugaa. amma kan hunda usin na Jaarsan Dhugaa qabatee himi. tinne Dhugaa himi dhugaa. Dhugaa hima. Dhugaa hima yoo dhugaa himtan qofa qabaatan. Ifaadha na fatina kai isuma. Kamti isin dhadhalaadhaami rintalee nyuutati eeyisa ganda kami warri keessan kami yattee gaafattee fuute mokkona fuute kan wanda fu gandi tokko sin gaafanne. ngaba Dubati amma ilmaan sadii qabda jaarsa duraaniitiif sin dhiisu akkam si wayya. na anjasuma on feru gana yama Humnaan si fuudhee. dirki Mo- na fude Amma itti baaftee garte maaluma dallaala keessattuu namni dararata isa ta'uu na ooltu. Na darbeettee deemtee turtee. Dallaala keessatti naan dararamu na fuudhee jenne. Siira Namnummaan dararasanu Rakkummaan isii sanuu amma isaa ikitiin dirree baatee jirtu. Namnummaan dararasanu Rakkummaan isii sanuu isa jechuudha. isa isumaan mana dallaala keessatti dararee fuudhe. Siigaltee dubbiin amma guddoo siigaltee. Isiin raayyaa dhagaa. Dhalaan Ahaa dubbiin akkasii akkasii miti. akkasu Mee kami? Isumaan isa akkas dara isuma. Mana dalare mana dalala keessatti na fude Maqaan Dhalaa keessaa harma naanne. Bo si edha. naanne sanalaa Ahaa amma dubbiin siigaltee ka? Ana amma dubbiin ifa naa galte kaa. Kalee maal jaatu ta'e simmaanu. Ani dubbiin amma naa baate gaachitin. maal jaature ati dhiira akka ta'etti sodaatee tan hundaa ofide siif fide firaan dhorkitu dhiira akka ta'etti Amma dubbiin siigaltee. tan hundaa siif Gaafa jaarsaa ilmoo galtee gad deebitu namni mana dallaala qabee achi dararee humnaan fuudhee isa ta'uu barbaadu Ani dubbatanii. Somaaliyaa dallaalaan dhufte moo akkama dhufte gandarraa? dallaala ni dhufe dallaala dhufe Dallaalli isaa? Somaalee dhufu isa inni dallaalatti na hangallagu san Inni dallaalaa dhufte dalagaa? dhalaa keessan taa'u jira anuma dhufee dhuma dallaala keessan na lolu osuma naan jiru deemee ni haala godhan La namnummaa isii dararee isaa. Dallaalli bar dhalaa hin dhiisu bar kanatti. Dhalaan jetti deessisa Bo jennaan. ati giddiin sii qajaatti nama karaa kana fuudhuu ture jaal. Wallahi ndigdeen fuune. Kee giddiin kun dalaan dhalee ta'uu hin dandeenye. Andalaalummaa hin dalagu. Anillee taaribaan. Sumaalee keessatti dalagaa dha naqee baatii dha dalagee maallaqa kijiba kaayila biyyan baara gama kattas baane
Dalagannee galtu dubbiin naan jee maal. Aboo gaafa hundoo sinamma isin tokko gootan beekan. Anama dubbiin naa galtee jirti. Dhalaan miskiina ni beeyna. Amma isii karaa gad deemtu karaa qabeetuma dararaa dallaalaa keessa naqee dararaa sanarra lakkiisiin isuma kana ilmee ba'uu naa Somaaliyaa wayyaa. isinuma dalagaa hundi sinaqee. Dalagaa na naqee. Hayyee. Baatii nama dalagee maallaqa kinarraa fuudhee. Sanboota si fuudhu. Waan nyaadhu dhabee achi booda na fuudhee mana sana biti. Iddaan fuudhe baasa kan jedhan. Eega dalagaa isii naqee booda laalammaan dubbii akka naa galtetti inni dallaalumaa'u. Fuudhee dalagaa isii naqe Somaaliyaatti. Maallaqa isii san karaa kuttee nagarre. Sanboota isii fuudhe. Isii rakkatte jechuudha. Laal dubbiin akkasi. Isii fuudhee bas namni dallaalli kumara jaarsanii qabdaan kanaan hin qoratu bara. Itaanaan hin qoratu. Abbummaan badiitu isa gata kaashurtaatti hama isa. Takkaati mootummaa si yaamna takka jaarsa duraanii si yaamna. Akka ta'e abbaan akka Takka ammoo adabamuu qaba jaartii namaa fuudheef adabamuu qaba. yoo inni goone jaarsa duraanii kan inni namoo. La jaarsa duraanii kan nunis. Jaarsa duraanii akka Manguddoo dhiigaa ta'uu barbaadu. Nuti manguddoo dhiigaa ta'uu barbaadu. Nama nama walitti diruu miti. Takka isa akkaataa itti beeknutti Amma adabu. jaahilaati tishirtu makkannu. Takka ammoo shurtaatti haamu takka ammoo adaba lafa kaa'u. Kanaan taniin beeku. Garaallee waraabee Isii ammoo raayii koofitaallee itti yaamina. Eega raayii Kan goota nu godha. Shurtaatti yaamina. Adaan barkan kan deeme. Isin raayii isin dalagaa. Ati amma isin raayina ati ammoo dhugaa jirtu ni baafta ni baafta. Isin raayii. Ada cer. Cerkat. Sudah. Cekaj. La inni ammoo takka shurtaatti haamu takka ammoo adabbii. Ada bekam. Ini ada baka bahana dhugaa jirtu takka takka mijoota kanan godhe dia ceepoo mufatutti. Nageen jirtu. Dhugaa dubbannee tuma kasaaraa gargaara. Laal heera Oromoo keessa maaltu jira? Aboo bitattiin qofee mirgan nagara galchaa jechuun ni jira. Akkas. Waan isinii badii fi himanii aboon hin balleesse. Dhugaadhaa Dila balleesse micoon dhoosita kana. Inni takka takka lama kaa'ee. balleesse jechuunis ni jirti. Yoo ammoo gaa ani lakkii jedhee akkanumatti asumaan didu ta'e egaa akka falaa godhudha. Akka shurtaatti yaamnee akka adabamu mana hidhaatti. Akka mootummaa sakan Akka ammoo adabbii barbaadu san. Wallahi mootummaan baay'ee salphaata gadi jiratu. Nama yaadina adabbii. Mootummaan akkana rabbii sinuu musbaadhaa obboleeyyan kiyya. Ganaatti hin deebi'u balleessan illee. Duuba amma kan boona. Ayyee kan hin jawani. Takka waan isii godhe. Akkaataa isii Somaalee kana qabatee ban dallaalaa naqee. Badiisa isaa yoo hime. Takka yoo hime nuu dha. Adabbii waan fidu itti himna. Akkasii goote. Somaalee nama dalagaa naqattee dalaqatu san dhugama soba dhugaa miti. Dalagaa naqachuun nun soba wallaahi dhugaa miti. Inni kan himtiisin. Ammallee dhugaa hin dhugaa gurbaan kun. Sila kate moo sila kan dalagaa. Gurbaan kaatu jira bara. Ammallee nama isa mootummaa kan wani goonu nyuutan bira. Mootummaan akkana yaa. Hime ayyee dhugaa. Tasii nyuutan ni amanta moo namantu. Nan nama nan isin jettu. Baatii lameen daleessifattee Somaaliyaatti. Daleeyna hojii dhufnee man efa dhufnee. Daleessifate jechuudha. Hojii daleeyna jechuun daleessifate jechuudha. Karumattuu humnaan fuule naa galtee ma dubbinan. Karatti humnaan si fuule motora. Mana dallaalaa keessatti. Kamala. Aboos maguddoo maajuu jettanii keessatti. Amma bar nuti malli. Ani amma gaarra booda jaarsi eegate sirratti barbaadaa naan jee muddaan mana keetii ba'ee. Dhagee mana kiyya bakka beeku bilbilaan naan jee rakama kiyya qabatee jira. Jaarsi siraa jechuudha. Jaarsi si rakama kiyya ni beeka. Amma isa galakkisuun qabdi hanga inni. La ani amma manguddummaa isinitti hin kanna mucaa. La nuti nutti hin kanneen. Ana kamiin godha. Amma nuti hin kanneen gaariidha. Isiin eeggate deemtee Aboo manguddoon dhiyoo tana wajjin taa'u jirtan wajjin haasoytan dila dhiyoo tanaa dubbiitti jirtan eessa qotte. manguddoon dadhabdee keessaa baate. Akkamiin manguddoon akkamiin dadhabdi Dadhabdee. Akkamiin dadhabdi. Ijibbaatee. Manguddoon dadhabdee akkamiin isa. Ijibbaatee keessaa bee afaan hin beeku kana kana. Akkamiin afaan hin beeku. Yoo manguddoon hin fure dubbii karaa eenyu fure. Asiruu manguddoo furaa iyyuu dadhabee Jaala jira. dhufnee bar. Sun walli ni godhe. Dubbii amma nuti laayitanii itti nu yaamtanii bar nuti. Micoon guyyaa dura jaarsa sagalee dhageessu jaarsa dura ni baddee. Baddee mana isaa dheeyite. Mana eenyu mana isaa moo. Mana manguddoo. Haayee. Mana Oromoo. Duuba manguddichi mana ishii dheettisa dheessa jiraarraa. Fideen dukkanne. Duuba fidee akkamiin deemaree. Antanan beekoni. Mana kiyyaadhaa afaanatti balleeyfatini hoodaa qaba baraatu keessan yookaan akka feetan godhaa jeen har'a mul'atee okote. Jaarsinis na barbaadu jiran. Isinis boru ni bada. Eeysan geessan. Isaan achi yoo dhugaa hin baatan amma fuulee shiftaa seeqan hin haqaatu. Kanuma karaa gabaabaa. Shurtaatti yaamina. Amallee ni jaalatte jechuudha. Aboo micoon ni jaalatte yaa. Shurtaatti yaamina. Amallee ni jaalatte jechuudha. Awwa jedhu kun gaane dubbiin naan galle jedhu kun ammaas yoo asirraa gabbee soolin dhiisu hin ta'u.
wal deemuudhaan. Adda hafuuf hin taa'u. Adilleen dubbisa kan isaan ba'a. Isin illee namallee na shurtaatti ingiliisiin amaarri jechuun maal jechuudha? Nama namiidha jettee himachuu jirtu akkam jechuudha? Akkam jechuudha kan Naan shurtaatti jenna. Awwani balleessine kan osoo kanaa urraa hiiku. siraa yoo balleessine ta'u. Naan balleessine haqaa'imu. Ni balleessi ni balleessi. Jaarsi sillee haa dhufu amma. Duuba isiin maal jechuudha? Namiidha Ati jechaadha. maal jechuu feete? Hayyuu akkamitti si yaadamna? Mee akkamitti si yaadamna? Amma dhagee baay'ee. Sanaa'imu shurtaatti Addunyaa siitiin haaluma yoo jiru jaan eega. Jaarsi si yoo dhufe. Jaarsi haa dhufuun waan fedhe haa fidu jechuudha moo? Isarratti dhugaa jirtu malee akka sanbata. Waa ilmoo isaatii bar jaartii isaa fuute. Wayi ilmoodha moo jaartiidha bar namni jaartii ta'e fuudhee. Ababa jaartii nama harka tokko jibulu ajaa'iba. Jaarsi sana osoo hin dubbifni waan biraa si Ganaa kennisaa wal fuune kan inni taa'u jira malee nuti wal fuune amma dura. Gurbaan qorqaa meeqa dubbata? Michoo soo jingalleen? Gaalee. duuba maal osoo itinsa? Wani sibiila. Mangudummaan tana duraatu wanni yaateef kanaaf. Afaan walaasaa yaadina guddaan. Afaan beekaa. Anama malli naa dhoytan maali? Yaaboo anama malli ni siin maali beeta? Anama dubbiin naa galtee jirti. Jarri lamaan walirraa quufan qabu. Maa gararee? Jarri lamaan walirraa quufan qabu. Akin godhu amma malli naa dhufee jira. Fuudhati mootummaa kana. Isaan lamaan waliin mootummaa kan. Mootummaa kanneen jaartan. Jaarsaan Mootummaa jiranii achi dhaqee kana kana akkasiin jarri lamaan. Ajammaa mana kana asitti gadi hin bahini dawalan dhokesni asii dhufanii arnaasii baasanii kana. mootummaa cin bilbilaa dhufanii haa fuudhanii hogga mootummaa bira keessatti jaarsa fedha raakate kun waan qabsiisee mana seeraa dhaqee Akkas. achi taa wal Jarri lamaan Isa muka achi keessatti akka jirtati. kana maraan gabaabanii Dubbii jalaaraan dhumte. Yaa gora bijaarraa eegaa. Moolaan. maal jechuun jarri biyyaaraa hin jiru falli biraa boo akkam jettan Kana wanni Yaadaa jarri lamaan ammallee quufoo walirraan qabu. Jarri ammallee wal jaalatamoo. anarra booda beetin jira keessa Amma jaarsummaan akka isaa karaa mootummaatiin irra taa barbaadu. feetantumaa feetan akka feetan godha hodha Yaadaan nuti waan waan jiru gochuudha. galidha. Achi akka itti baasu bakka tana jaran mootummaa kana kan itti mana fayyadu jechaa jiru ba. Ammatti bilbili mootummaa. Mana fayyadu mana dhiigaa akka taane jara mana murtii irraa kan isaan lameen fuudhee irraa kan hin kana